Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa. Kabajnii fi jaalalli keenya bakka jirtan maratti sinaa ga'u jecha oduu isinitti himaa oduu waliin ana Jersoo Wallooti. Kaaba Oromiyaa Walloo aanaa Jiillee Dhumuugaa Gandi Baalchii xiyyaara mootummaa gabroonfataa Abiyyi Ahmadiin rukutamaa jirti. Bal'ina oduu kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Kaaba Oromiyaa Walloo aanaa Jiillee Dhumuugaa kan taate Gandi Baalchii mootummaan faashistii Abiyyi Ahmad xiyyaaraan rukuteera. Magaalaa Matana cinaatti kan argamtu iddoo qoraan goge jedhamu ganamaarraa kana jechuun sadaasa 20 bara 2020 takka toora sa'aatii 10 fi cinaa akka lakkoofsa Habashaatti xiyyaaraan rukuteera jechuun barame. Mootummaan biltiginnaa kufaatii irra jiru kun ilmaan Oromoo Walloo lafarraa duguugaa jiraachuun akkuma itti fufetti jira. Akka namni bilbilaan dubbifne jedhutti mootummaan kun waraana isaa kumaatamaan nutti erguun yeroo injifatamuu hubate namaa fi beelada osoo hin jenne lafarraa duguugaa jira jechuun dubbatu. Yeroo ammaa kana magaalaa Shawaaroobii humnoota waloo waboo fi TDF galtee jirti. Warroonni magaalattii keessa jiran waraanni amma magaalattii qabatee jiru kun ija gaariin nu ilaalaa jira jechuun dubbatu. Akka odeessi garasii arganne himutti magaalaa Baalchiin yeroo fagoo dhaabbanne ilaallu ganda Baalchii keessaa manni tokko kan dhaabbate mul'atu hin jiru jechuun waraanni Abiyyi Ahmad kun itti deddeebisee xiyyaaraan rukutuutti jira jechuun dubbatu. Humni waloo waraana bilisummaa Oromoo fi humni ittisa Tigraay Shawaa Kaabaa magaalota dabalatan qabachaa jiraachuun gabaafama. Bal'ina oduu kanaa Umar Sabawaan qindeeffate qaba. Humnoonni waloo waraana bilisummaa Oromoo fi humni ittisa Tigraay Shawaa Kaabaatti magaalota dabalataa qabachuun gabaafame. Duula waloo taasisaa jiru magaalota godina addaa saba Oromoo guutumatti kan bilisoomse humni waloo Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo Shawaa Kaabaa naannoo Amaaraatti lafa tarsiimoo loltummaa dabalataa fi magaalota harkatti galfatuun dhagahame. Humni waloo kun loltoota balsaginnaa faffaca'ee baqataa jiru haleeluudhaan magaalotaa fi bakkeewwan murteessoo to'ate keessaa Nageessoo, Mesqelbaarii fi Baxxee jedhaman keessatti akka argaman maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Guyyaa kaleessas naannoo Amaaraa magaalota godina Shawaa Kaabaa hedduu irratti lolli taasifamaa akka oole maddeen waraanaa fi jiraattota irraa mirkaneessinee jira. Shawaa Kaabaa naannoo Amaaraatti iddoowwan lolli itti taasifamaa oole kunneenis Mahal Meedaa, Mazaazoo, Gishee, Manzee akkasumas bakkeewwan biroo bitaa fi mirgaan magaalaa Shawaroobitti marsanii jiran akka tahes maddeen keenya irraa beekuun danda'amee jira. Bifuma wal fakkaatuun humni waraanaa biltsiginnaa naannoo magaalaa Shawaroobitti qubatee jiru magaalattii keessatti meeshaa waraanaa gurguddaa dhaabuudhaan dhukkaasaa kan jiru yoo ta'u, humnoonni Tigraay fi waboon kallattii kaaba bahaa fi kibbaan magaalattii marsanii jiran daandii bahiinsa waraana biltsiginnaatti cufuudhaan kutaa akka jiranis dhagamee jira. Sababa kanaan rifaatuu guddaa keessa kan seenan waraanni biltsiginnaa fi humnoonni finxaaleyyii Amaaraa lakkoofsan hedduu tahan magaalaa Shawaroobitti keessaa gara magaalaa Dabrasiinatti baqataa akka jiran jiraattonni magaalattii ijaan arguu isaaniitu gabaafamaa jira. Roobii deengaddaa humnoonni Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa Shawaroobitti marsuu hordofee dabballoonni biltsiginnaa fi caasan bulchiinsa magaalattii garri caalu baqachuudhaan gara Dabrasiinaa fi Dabra Biraan baqachuun isaanii gabaafamaa turee jira. Sirna biltsiginnaa Abiyyi Ahmadiin durfamu gama isaatiin ibsa guyyaa kaleessaa jechuun sadaasa 19 bara 2021 karaa dhimma koominikeeshinii federaalaan baaseen akka jedhutti humnoonni Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo olola sobaa facaasuudhaan waraana biltsiginnaa fi uummata hedduutti shakkii uumaa jiran jedhee jira. Komii fi himannaan sirna biltsiginnaa kunis sirnichi waraana loltoota isaa irratti abdii kutaa waan dhufeef fi maqaa deeggarsa taasisuu jedhuun duulli dabballoonni biltsiginnaa taasisaa jiran uummata bal'aa biratti fudhatama dhabuu agarsiisa jedhamaatiin jira. Duulli imala gara Finfinnee waboo giddu gala Oromiyaa itti fufee jira. Bal'ina oduu kanaa Sayyid Dawwee waan qindeeffate qaba. Duula imala gara Finfinnee waboon giddu galeessaa itti fufe. Irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa kaaba lixa Shaggar tarkaanfii loltoota PP qulqulleessuu gaafa sadaasa 17 bara 2020 takka aanaa hidha bu'a bootee keessa meeshaalee utubdoota impaayera Itoophiyaa gufuu qeerroo bilisummaa Oromootiif hidhachiisee kilaashii 27 caasaa gufuu kanarraa funaanee galii qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Ittuma fufuun abdiin wantee saba gootichi waboo kaaba lixa Shaggar sadaasa 18 2020 takka lola jajjabaa aanaa hidha bu'a bootee ganda ammummaa Machaaraa bakka Dhangaggoo jedhamutti tolchaa ooleen loltuu gabroonfataa 53 inspeektara
mokonnon waliin du'aa yoo adabu 35 ol madeessee 2 irraa booji'ee jira. Gama meeshaatiin BKM tokko snaayiparii 3 kilaashii 28 hidhannoo guutuu waliin raadiyoo tokkoo fi meeshaalee diddiqaa hedduu booji'uu galii qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchuun loltoota gabroonfataa magaalaa Aanichaa Ejerootti dachaatee waboon tarkaanfii xumuraaf marsaa jira. Haaluma kanaan guyyaa kana 18/11/2020 takka aanaa dagan ganda leemman qarree kooraa galgala kaampii loltoota gabroonfataa seenuun dhukkaasa jaanjessee 11 ajjeesee 7 madeessuun tokkorraa booji'ee jira. Gama meeshaatiin kilaashii AKM 10 hidhannoo guutuu waliin booji'ee dantaa galii qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Tarkaanfii wal fakkaatu aanaa kuyyuu magaalaa Gabra Gurraachaa tarkaanfii ilaalessaa kaampii poolisoota irratti fudhateen dhiiga qeerroof qarree Oromoo kan dhugaan ba'e Inspektara Abbabee Tafarraa fi Inspektara Darajjee dabalatee loltoota gabroonfataa 17 ajjeesee 9 madoon adabee jira. Meeshaalee hedduu siikuun galii qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Pirezidaantiin itti aantuu Ameerikaa yeroo ammaa Kamaal Haaris ta'uu dubbatamaa jira. Bal'ina oduu kanaa obsaasa waan qindeeffate qaba. Pirezidaantiin itti aantuu Ameerikaa yeroo ammaa Kamaala Haaris seenaa biyyattii keessatti daqiiqaawwan 85 taatullee Ameerikaa gaggeessuun dubartii jalqabaa taatee jirti. Kamaala Haaris teessoo pirezidaantummaa kan qabattee turte pirezidaantii Joo Baayiden wallaansa fayyaarra waan turaniifidha jedhameera. Pirezidaantii Joo Baayiden wallaansa fayyaaf jecha marfee adoochaa fudhachuu isaanii hordofee aangoo isaanii dubartii itti aantuu isaanii umrii waggaa 57 taatetti dabarsanii kennanii ture. Haakimni pirezidaantii Joo Baayiden pirezidaantichi fayyaa isaanii akka ta'anii fi hojii isaaniitti deebi'uu akka danda'an dubbateera. Maanguddoon umrii waggaa 79 kan ta'an pirezidaantii Baayiden guyyaa dhaloota isaanii dhiyeenyatti kabajachuuf jiraachuus jedhameera. Yeroo pirezidaantichi wallaansa fayyaa argachaa turanitti itti aantuu isaanii Kamaala Haaris waajjira isaanii White House damee gama bahaa jiru irraa hojii isaanii hojjechaa turuun jedhamaniiru. Kamaala Haaris aangoo pirezidaantummaa USA yeroo gabaabduuf ture seenaa keessatti dubartii pirezidaantii Ameerikaa taatee qofa osoo hin taane dubartii sanyii gurraachaaf Eeshiyaa pirezidaantii USA jalqabaa ta'uun seenaan galmaa'eera. Ameerikaa keessatti yeroodhaaf aangoo pirezidaantummaa walitti dabarsuun heera mootummaa Ameerikaa keessatti kan baratame akka ta'e dubbi himtuun White House Jen Psaakiin dubbattee jirti. Kanaan dura bara 2007 keessa George W. Bush wallaansa fayyaa wayita taasifanitti aangoo isaanii itti aanaa isaaniitti dabarsanii kennanii ture. Haakimiin pirezidaantii Joo Baayiden Kevin O'Connor pirezidaantiin Joo Baayiden fayyaalessa jaboodha itti gaafatamummaa isaaniillee sirriitti baachuu ni danda'u jedheera. Pirezidaantii Joo Baayiden wallaansarra turanii hospitaalaa bahanii gara White House'itti yeroo deebi'anitti miira gaariitu natti dhaga'ama jechuun dubbachuun isaanii gabaafameera. Pirezidaantii Joo Baayiden seenaa Ameerikaa keessatti gaggeessaa umriidhaan guddaadha jedhameera. Bara darbe wallaansi fayyaa yeroo isaaniif taasifametti fayyaalessaa fi jaboodhas jedhamee jira. Jibuutiin waraanni Itoophiyaa adeemsifamaa jiru qisaasa manarra ga'aa jira jette. Bal'ina oduu kanaa dabalataan akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Jibuutiin waraana Itoophiyaa adeemsifamaa jiruun qisaasamni narra ga'aa jira jette. Waraana Itoophiyaa adeemsifamaa jiruun Jibuutiin qabeenya ishee keessaa walakkaa dhabuu beeksifte. Biyya hundarra galaana fi ollaa Itoophiyaa Jibuutiin sababa waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiruun walakkaa qabeenya biyyattii doolaara biliyoona 1.7 dhabuu ministeerri maallaqa biyyattii Iliyaas Muusaa ibsuu isaa BBC'n gabaase. Kun ammoo guddina dinagdee biyyattii waggoota 20 dhaabsisuu akka danda'u himamaa jira. Waraanni waggaa tokkoof Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa ture dinagdeen biyyaa kuffisuu bira dabree dinagdee biyyoota ollaa dhaabsisuu irratti argama. Itoophiyaa fi Jibuutiin biyyoota ollaa walii yoo ta'an daandii baaburaa kiiloomeetira 757 dheeratu waliin ijaaranii qabu. Itoophiyaan daandii kanaan balbala bishaanii kan qunnamtuu fi meeshaalee biyyoota alaa irraa karaa daandii kanaatiin kan galfatti. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiilee madda nageenyaaf waliin turtii gaarii.